humnoota federaalaa sagalan jechuudhaan kan waliin qabsaawaa jiran walii galtee arraa Waashingtan DC'tti walii mallatteessanii jiranii akkasuma ammas hiriira deeggarsaatii fi hiriira deeggarsaa keessa immoo hiriirri mormiillee jira waa'ee hiriira kanaallee waliin ilaalla akkasuma ammas waa'ee beheraawi dirqiidhaan jechuudha akkuma gartee gaafa dargeetitti dirqiidhaan uummata guuruu jechuudha keessattuu warra gartee milishaadhaa kan duraan hidhatee ganda keessa jiru jechuudha akkasuma ammas waa'ee hidhamtoota siyaasaa dhaamsa maatiin dhaammatan jechuudha waa'ee kana waliin ilaalla ani Abduu mobile app irraa bagara deebiidhaan gara channel kiyyaa dhuftan warra jalqabaa dhuftan Abduun jedhama Abduu mobile app subscribe godhaa maatii keenyatti dabalamaan isiniin jedha. So what's your name and what organisation are you from? My name is Oduu. I'm representing the Oromo Liberation Army here today at this signing ceremony for the United Front of Federalist and Confederate Forces. And what are you trying to achieve? What we're trying to achieve is that we're trying to bring together all the forces that have risen in rebellion against Abiy due to Abiy's dictatorial practices. And we're trying to build a united front of possibly something that can go towards a transition, kind of a beginning to inclusive transition. Definitely. Odaa tarbii meejal qabaratti kan namni hedduun fuula isaa hin beekne odaa tarbii dubbii himaa waboodha. Gurbaa ammaan asirra kaa'ee kana jechuudha. Warra gartee sagalan keessaa jechuun amma warra waliin dhaabbatan kana keessaa inni gartee kan jidduu kana jechuudha Odaa tarbii. Qeerroo kichuu lafaa dhufaa kana akkuma Jawhar Muhammaditti jechuudha. Oromoon yeroo har'aan tana Oromoon fakkeenyaaf yeroo hedduu manguddoonni aangorra turan yookiin ammoo manguddoota qofatu waan kana gartee duubatti argisaa jira kan jedhu komiin garaagaraa kaa'amaa ture. Yeroo har'aan tana kara hundaanuu gartee namoonni qabsoo kana geggeessaa jiran namoonni qabsoo kana oofaa jiranii qeerroodhaan kichuu akkana kanneen jechuudha. Dubbii himaan waboodhaa isa kana ka yeroo garagaraatitti biltsiginnaan yeroo takka faanii alatti yoo ta'e jechuudha taa'ee danda'a. Odaa tarbii jedhee namoota garagaraa lakki odaa tarbiitiif jedhee namni fa'as bahee odaa tarbiitiin maqaa balleessin ammoo boottanii boodan ajjeesu deemtan jechuudha. Nattaa biyyuma keessa illee namas bahetu jira. Footoo nama hin beekne hunda maxxansaa turan jechuudha. Odaa tarbii isa kana warri hin beekne jechuudha. Qeerroo kichuu kana akkuma Jawhar Muhammaditti qeerroodhaan lafaa dhufaa kichuu akkana kanneen jechuudha. Kanaafuu har'a immoo walii galtee Waashingtan DC'tti kuni pireekniiwidha. Oduu guddoodha miidiyaadhaan addunyaa hundi kana habarsaa jiran jechuudha. Walii galtee humnoota federaalaa sagalan warra gartee federaalizimiidhaan biyya isaa waliin bulchina. Amma maal seetan fakkeenyaaf hamileen garaagaraa jiraatu danda'a miidhaan adda addaa jiraatu danda'a addunyaan ammaan tanatti mootummaan kun besse amma booda deebi'ee mootummaa ta'uu hin danda'u yoo tole jedhee karaa araaraatiin karaa nagayaatiin marii hunda hirmaachisee jechuudhaan akka aangoo dabarsee mootummaan cehumsaa dhaabbatu goonaadha yoo san tahamuu didellee waraanaan kufaa kan jedhudha addunyaan kana jala murtee warri ogummaa qabu warri gartee lollis maal akka ta'e beekan nugusummaanis maal akka ta'e beekan warra waan san bira dabrame ammantan ammoo nugusummaa ummataaf kennanii biyya isaanii bilisoomsanii akka ummanni jedhutti bulchaa jiran biyyoonni addunyaa warroonni badhaadhan jechuudha kana jala muraniiti beekanii jiran hatta biyyoota sanii miti tan gartee gaafa duraa Abiyyiin bira dhaabbatte fakkeenyaaf Abiyyiin gargaaraa turte jedhame warra akka Turkii kan akka Raashiyaa hatattamaan lammiileen biyya sanii lammiileen siitiziina kiyya qabdanii hatattamaan achi keessa bahaa kan jedhu yaamicha gargaaraa godhaati jiran jechuudha torbaan kana keessa akkuma isinuu quba qabdan jechuudha. Amma ar'aan tanallee jechuudha hatta Ameerikaanii ambaasiin Ameerikaa irra deddeebiidhaan gaafataati jira kana qofaa miti warroonni gartee bahuudhaaf yookiin ammoo tikeetallee tarii mallaqa tikeetaa hin qabnellee warri filaayitii gara Ameerikaatitti geggeessu gargaarsa isiniif godhaa warri gartee siitiziina kiyya taatan hatattamaan achi keessaa bahaa warra achitti imaluu barbaadan ammoo akka hin imalle jechuudhaani irra deddeebiidhaan gaafachaa jirti jechuudha. Kuni hundinuu wanni agarsiisu maalinni biyya san keessatti ganaa nageenyi hin jirudha yoo mootummaan kuni fakkeenyaaf diigame miidhama guddatu dhufa amman tana haga gartee mootummaan suni jiru iyyuu labsii muddamaa labsameeti jira waraanni eessatti akka walloluu fi eessatti akka rakkinni jiraatu eenyu akka eenyu miidhe baay'ee rakkisaadha waan ta'eef yeroo kana keessatti biyya san keessa nageenyi hin jiru kan jedhu akkuma waliigalatti addunyaan irratti waliigalanii jiran jechuudha. Waan kana sini kaasef maalinni namoonni hedduun fakkeenyaaf akkanumaan girristanii maalii taatanii kijibdanii waan jedhu amma namoonni tokko waan akkasiisan maxxansan jechuudha. Amma fakkeenyaaf nutiree waanuma gartee miidiyaa takka takkarraa agarree wantoota adda addaa jechuudha kana asirratti isiniif dubbannu jechuudha.
Kanaafuu warroonni humnoota federaalaa sagalan jedhamillee kanuma hordofanii jechuudha fuula duraaf biyya san akkanatti akkana yaadni kiyya kana jedhudha yaada isaanii kana waliif fidatanii hegeree biyya sanii akkanatti ijaarraa biyya san akkanatti dimokiraasessina biyya san haala kanaan ijaarra biyya san haala kanaan tasgabbeessina kan jedhu irratti jechuudha kan isaan walii galan biyyi takka diigamu caala ijaaruun akka ulfaatu isinuu namni inni beekan jechuudha biyyoota diigaman takka takkaaraanii hubattu kanaaf jechuudha waa'ee kana irratti mari'atuudhaaf kan isaan gartee achitti walii galanii walgahanii walgahii ta'anii mallatteessan illee jechuudha. Kan haasawa Odaa Tarbii Ingiliishiin kan inni haasa'e haga xiqqoo takka reefuu dhageessanii jirtan jedheeti yaada. Guddaa isaa immoo miidiyaadhaan gargaraadhaan dhageessan jedheeti yaada ka. Kanaafuu humnoonni sagalan walii galan kun jechuudha Afar Revolution Democratic Unity Front akkasuma Agawaa Democratic Movement, Benishangul People Liberation Movement, Gambella People Liberation Army, Global Command People Right and Justice Movement, Oromo Liberation Front, Sidama National Liberation Front, Somali State Resistance, Tigray People. Warra kana jechuudha warri gartee walii galee walii mallatteessa jechuudha. Warra amma gartee biyya keessa karaa hidhannootiin qabsaawaa jirudha warri kun jechuudha. Warri kun biyya keessatti illee akka gartee waliin lolaa jiranidha. Akkasuma ammas karaa dippiloomaasiitiin hegeree biyya sanii ammoo akkamitti ceesifnaa irratti kan isaan walii galan jechuudha. Kanaafuu akkasitti quba qabaadha warroonni gartee yookiin ammoo waanuma OBN qofarratti dubbatamu laaltanii kama OBN qofaan burjaajoitaan akkasuma ammas yookiin ammoo mootummaan kun arruma kufa boru kufa jettanii warra akkasitti yaadanis miidiyaa irraa addunyaa waan jettu haala saniin tasgabbiidhaan hordofuu isin barbaachisaa jechuudha. Inni biraarraa hiriirri kun waan haaraa miti waggaa lameen kana keessattuu waggaa sadiin kanallee numa jennaa keessattuu waggaa lameen kana haga koronaan dhufe kana koronaadhaaf nama biraatiif fuulaan cufaadha hiriira biltsiginna deeggaruuf ammoo hulaan akka malee banaa ture jechuudha. Waan jalate tokko hiriira jechuun silaa beeki hedduminaan akka beeknutti hiriirri mormiidhaan hiriirri fakkeenyaaf waan tokko balaaleffannaa mormii wanni akkanaa naaf haasirraa kan jedhudha. Garuu faallasaniiti kan mormiitiif kan wanni akkanaa naaf haasirraa kan balaaleffannaa kan mormii dhoorgaadha biyya san keessatti gaafuu mooyyaan illee dhoorgaadha jechuudha. Akkasuma ammas amman tana sanuu caala jechuudha nama gabba'e mataa dhayiidha kan jedhame garuu ammoo addunyaa irratti mirgi dura ilma namaatiif eegamu dubbachuu waan jedhamudha biyya keenya san keessatti hin baramne dubbachuuni waan tokko namni hiriira ba'uuleen dubbachuu san keessaa takka hiriira kana jechuudha. Hiriira kana keessa maal seetan amma nama tokkoon argee fakkeenyaaf warra hiriira ba'e kana kan abaaru yaa jira keenya biyyi kumaandoo poostii jala jirti biyyi humnaanuu ilhaadha boochisaa abbaa boochisaa mucaa jalaa fuudhanii gara lolaatti deemaanii jiranii haala kana keessatti isin ammoo uummanni hiriira ba'ee biltsiginnaa kufaa jiru deeggartanii nama hedduun arge onlaayina kanarratti kan akkana jedhu jechuudha. Yaa jira keenya kun cubbuudha uummanni jiraatuuf maa torbaan takkaaf hin taane fakkeenyaaf bahaa warri aanaa kana keessaa jiran akkuma gaafatii beellee fi uummata tokko haga shanii walirratti ijaaran kaadireen haala kanaan yoo gartee siin ariitee gadi baafte maal godhuu danda'a uummanni bahee lubbuu fi baraaruudha yookiin hidhamtaanii ajjeefamta yeroo kumaandoo poostii kanaa miti duraanumayyuu uummanni haala kam keessa ture jechuudha. Kanaafuu hiriira kana keessatti inni kun ammoo Adaamaa keessatti gara mormiitti jijjiirameedha hidhamtoota siyaasaatii fi dhiibbaan irratti godhamaa jiru irraa haa dhaabbatu dhiinaa caaluu haa bahuu fi akkasuma ammas hidhamtoota siyaasaa kennanuuf haa bahanii fi mootummaa kana hin barbaannu kan jedhudha. Hiriira gara mormiitti jijjiirameedha viidiyoo isaa garuu nageenya uummataatiif jedhaniiti gadi hin dhiifamne namoonni tokko ammoo akka hidhamanilleedha warra kana keessa akka qaqqabanii hidhanilleetu dubbatama kana fakkaata jechuudha. Mormiin ammoo bal'inaan jira garuu guyyaa 26-27 guutuu biyyattiitti itti fufama jedhameeti jira. Hiriirri ammoo furmaata fidu wanni furmaata fidu marii siyaasaati akkuma gartee keekiyyaa badhaadhaa jedhee rakkina siyaasaa yaala jechuudhaan itti himeeti ture. Artistoonni kunniin beeki rasaasa waan danda'amu hunda itti himaa turan jalqaba itti qatafariitti kan eegale uummata dhiigii keessa galchitan kan jedhuudhaan itti eegale achirraa oofee marii siyaasaa yaalaadhaan haala saniin keekiyyaan itti aane jechuudha. Kanaafuu haalli hiriira biyya keessaa kana fakkaata deeggarsaa fi mormii keessa deeggarsa kan jiru xiiqii isaan keessa jiru osoo gartee bineensa afaan jiranuu haala saniin hagas keessa buufatan jechuudha. Inni biraa waa'ee hidhamtoota siyaasaati. Waa'ee hidhamtoota siyaasaa keessattuu dhiheenya kana haga gartee haalli jijjiirame akkanatti hammaate kana fakkeenyaaf maqaa gartee eenyummaan isaanii hin beekamne kan kaadrota mootummaatiin ololli garaagaraa ni faca'a. Haalli nageenya isaanii yaachisaadha yoo biyyi kun diigamte lubbuun isaanii waaraantii hin qabdu kan isaan keessatti hidhaman diinaan marfaman.
tumaniiti jiranii kan isaan hidheelleen diina sanii kanaafuu haala jedhuunis sodaa guddatu jira sodaan sun ammallee akkuma jirutti Oromoon ammallee ijaa fi gurra isaa akkasumatti akkuma jirutti tahee kaleessa galgala ammoo katabbiin tokko jechuudha kan gaazexeessa BBC duraaniitiin faca'e naannoon gartee mana hidhaa qaalitti jawaarfaa jiranii waraana eeltiraatiin marfamee jira warra tikaa eeltiraatiin marfamee jira kan jedhu kan inni maxxanseerratti ganama kana ammoo boontuu baqqalaa jechuudha achi dhaqxee humni tikaa hedduun humna tikaa jechuun warra hin beeknee fi warra gartee uffatuma nagayaa kam akka nuti uffannu kan uffate biyya warra daadinnatii baanansan jechuudha warra sakuriitii warra biyya bulchu warra sanii poolisii fi waraana caarayyuu warra sanii jechuudha warra biyya bulchu kan ati gartee nama nagayaa seetu kan ammoo inni aangoo guddoo qabuudha waan akka biyya saniitti jechuu kiyya si ajjeesuuf si kuchisuuf si waan hunda si godhuudhaaf aangoo guutuu warra qabuudha warra tikaa jedhanii jechuudha biyya sanitti gaafa wayyaaniitis akkasuma dahaninati jechuudha kanaafuu warra san warri tikaa hedduun akka jiru garuu argineeti jirra ammoo warra eeltiraa ka jedhan kana akka jiru hin beekne poolisoon humni waraana mootummaadhaas hedduminaan ni jira garuu warra eeltiraa ta'uu hin beekne ta'e xiqqashoo turte ammoo akka warri eeltiraadha hin jirre mirkaneeffanneeti jirra kanaafuu nuti haala jiru nutu isin beeksisaa nuti gartee wanni haarinoo jiraate isin beeksifna jechuudhaani haala saniin dubbatte kanaafuu isinis dhimma waa'ee Joohar irratti olola isarratti karaa mootummaatiin deemu akkuma jirutti tahee garuu waan gara biraa Joohar akkas jedhee akkas godhee akkana ta'e akkana jedhee waan jedhamu hunda jechuudha maatii qofarraa kan dhagamu kana isaanis yeroo garagaraatitti dhaammatanii jiran jechuudha kanaafuu waan garii waan bareeda fakkaate isaan miidhufaadhatu jira waan ta'eef wantoota akkasiisanirra of eeggachuudha kana fakkaata jechuudha kanaafuu waa'ee gartee hidhamtoota siyaasaa maatii qofarraa dhageeffachuudha inni biraa gara beehiraawwiitti namni bal'inaan deemamaa jira Oromiyaa iddoo garagaraatitti jechuudha keessattuu viidiyoon gartee Baaleen keessatti roobee Baaleetiitti tahamee jedhamee facaame kun akka malee namoota hedduu garaa raaseeti ture osoo haawwoliin jara booyanii haala kanaa waraanni irraa ittisaa makiinaa keessa naqanii yeroo oofanidha keessattuu amma fakkeenyaaf iddoo hedduu kan hin gaafadhe nama dura milishaa ta'ee homa barbaade haa ta'u nama qawwee hidhatee jiru guutuutti oofaa jiran guddaa xiqqaa osoo hin jenne jechuudha haga jaarsoliin bahutti jechuudha warra qawwee harkaa qabu guutumatti oofaa jiranii dabree ammoo warroota biraa gartee kan hatta tokko shanee jedhanii fakkeenyaaf waan shuumantu jiraami ganda keessatti hatta warra sanillee dabalataa jiran jechuudha nama maqaan dhawame keessattuu baadiyyaa keessatti nama maqaan dhahame tokko shanee san keessa warra jirullee akka gartee garasitti oofaa jiranidha amma bal'inaan kan oofaa jiran milishaadha haa ta'u ammoo iddoo tokko bakkee gartee hir'ina milishaadhaa jiru ijoollee humnaan ijoollee nagayaallee oofaati jiranii haaluma akka dheengadda siin hin jedheen gartee nama mattaawaqaa hin qabu jedhee oofanii gartee bakka leenjii geessaa jiranii waan akkana kanatu jira jechuudha mana hidhaa keessaa oofanii gara leenjiititti oofaa jiranii walumaa gala beehiraawiin akka gaafa dargii bal'inaan deemamaa jira jechuudha kanaafuu waa'ee biyyaa kan deemamaa jiru burjaajii OBS fi EBC ETV biyyattii qofa hin ilaalinaati miidiyaa biyyattii irraa hubachaa har'atti maal ta'a borutti maal ta'a qofaa miti garuu haa ta'uti ammoo mootummaan guututti akka gartee deebi'ee mootummaa ta'uu hin dandeenye addunyaan jala murtee beektee jirti jechuudha kan akkasitti quba qabaachuu qabdan isin jechuu barbaadeeti Abduu moobaayilaa biraay hanga qophii biraatti waliin deebinutti nagayaan naa tura.